وعليكم السلام. الله خيرا. رب سن الراحة جالتو سن اللي جالتو والفات دا قالتو ما سنين جنة ماكي قبو بالا كورسا سديرك تكون بالا كورسا ديرا ماكي قبو. طيب. حواسا كينيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجا في خبجة ربيتي في جلال لساتي في رحمن نساء بك سنجر تنوتي tulluu qaxxaamurtee laga ceetee simbira naa fageessu isiniin jedha ergasii hawaasa keenya galatoomaa rabbiin isinirraa haa jaallatu baabaa keenya eegalee Abuu Daawud akkasuma Abuu Nuucmaan hundumti tanii jirtanullee wajazaakumullahu khayra jazaa keessan addunyaatti hayaatan xayyibaa aakhiraatti immoo jannatal firdawsi rabbi isinii haa taasisuu weddii jennee daqiiqaa 10 wayinaaf kennitan inshaallah yoo sagaleen kiyya dhagaame bakka shabakaan jiru. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والسلام على قاعد الغر المحجلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي كينيا كتاب واجبا وانجد rabbi keenyaatiin jammarraa wanni nu barannu kun akka inni faayidaa nuuf godhatuu fi وصنف التصانيف في توحيد الأنبياء والرسل والمرسلين جدا. محمد بن عبد الوهاب كن كتاب له هدو برسن في توحيد الرسل توتا إيقوف جتشه Ambiyaa jechuun nama rabbiin waa itti odeessee jechuudha. Ergamtoota jechuun immoo ambiyummaa argatanii kaanii gara rusulummaatti deemuu jechuudha. Ambiyoota jechuun nama rabbii waa itti odeesse. Rusula jechuun heddii waa itti odeesse ka rabbiin ergate gara hawaasa isaatti jechuudha. Warraddi calaa mana mushrikiina kitaabolee hedduu barreessan deebisuuf jecha nama aqiidaa tawxiidaa inkaare deebisuuf jecha kitaabolee hedduu galmeessan mulal mushrikiina warri khaalafan sun aqiidaa gaarii warri khaalafan mushriktoota irraa kataayanii jedha. Wamin jumlatihaa kitaabolee isaan hedduu barreessan keessa kitaaba waan jedhamu faasaantu barreesse jechuudha. وهو فرد في معناه لم يسبقه إليه سابق. Namni tokko baratee gara kitaabichaatti ka gahuun tahuu gaheetuma hoo itti fayyadamu malee jechuudha. Walaa laahiqahu fiihi laahiqun barnoota irraa baratee irraa fahamee tira qabee jennaan faayidaa guddaa irraa argata. ومن ذلك أمالي kitaabolee isaan galmeessanirraa al-usuulu thalaataa hundee sadan jechaadha. Hundee sadan isaanis Allaahii ofii beekuudhaafi nabiyyi ofiitii fi diinii ofii beekuu irratti kitaaba usuulu thalaataa jedhanii waan isaan kaa'antu jira jechuudha. Wakashfi waan walitti nama fakkaate addaan nama baasuu keessatti illee kitaaba kahan qabuu jechuudha. Waqayri dhaalika kana malee waan jirullee kitaabolee hedduu kahanii jiran. من المصنفات النافعة كتاب لي ولتقبمتو أمة إسلام
أسريف برنوت سينورت المبتدي كريف جمرو جتشو طالب جتشون كان بربادو برتشو المبتدي جتشون كريف إيقلو جتشو حفظه برتوسه ولا يستغنى الراغب المنتهي جده كتابك أنا برتشو الرا هندرومو الراغب نمني قاتي كجيلو كجيل لا ربي كابو جتشو المنتهي كدنغا كي جتشو يوبي كله كتابتي كان الرا هندرومو عن فهمه سي فهمره ويسر لي ربي تبارك وتعالى ربك يمونا فلافسي ربي تنا فلافسي جلنا قدتي راتك أرته ذلك أن كتابك أنا ولتناك أبو ربنا لافس ووفق سبحانه ووفق سبحانه بربلتكم ربي كيسني ساي كياودي سقطني وألحم سقبسيسي أن جماعته من تقرير هذا الإمام ربي إسقرتي قدام إمامك أنا كتابك أنا كسيتي ألفي دبرسو كنا كيسيتي ربي تسقر وأفاده أما اللي نعما برا اللي ساف كنه ورتيجة أفاده جتشوني ilmaan saaga gaarii saaf kennii jechuu kan isa gargaaran. Afaadaan kun gara sodda gara intalaatiin waan dhalatullee ni jedhanii رفو gara وجل ilmaatiin illee قدات waan لك dhalatu ni jedhanii حد wallahu a'lam rabbuma beeka. وفيه عقيدة كان يقول كيسة عن غيره من مرتبة الذنوب لتين فلله الحمد على ذلك فارون كربي كياتي نعمان الرتولة والبردان كان كيست وغيره وان كان مليل كتولنا التولة من والرمان المنن جبات والإرة وساني لا أحصي ثناء عليه أنفار ربي كي يرتي أنغلاسي والدولاد يوكاهو الديبسي قلشو هندنده وسميته كتابا من ملكا مقاسي نجدني الواجبات المتحمات المعرفة على كل مسلم ومسلمة جدي مقاسا مقاسي أسأل الله تعالى ربي ولا ننكد أن يجعله الله كي ينافبوچو قوانا بريس كان كيسة خالصا لوجه الكريم وإن استطعتم فول ساتيف جتش كانن قلميسي حواسك ياف دبرسي إخلاصك كيستنا فحاقودو وأن ينفعني به سبودا ربي جنان أنا ما كان يوتين فيد كتابك أنا نيجا في الحياة جروكي يا كيستي وبعد مماتي إرجين دهيل ربي نتنا فيدو وكل من قرأ شوف أنا ما قلتني قلمي كان قرأه اللي ربي نسها فيدو في أو سمعه تكاو كقرآن نجه أو نظر فيه تكاو كيجلال راهبة جتشو إنه ولي ذلك والقادر عليه ربين كي أنا دندها دواهن درتو جدا درني فائدة نقبلتو في بما وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين خطبة كيساباني جرا غرا درس إن شاء الله برسينا درسي كينيا كان نقول من يجرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ كينيا أستاذ أبو هريرة بقنا كيان أفتني سنين جنة تنجي سنة عائشة مع الجد عائشة لكم سلام ربان يرتو عائشة كسر كابات يركي ربيني أبا إرادة وربيني الله أكبر صدق وجرا أمبراتي يا أستاذ أبو حفص أنا أعرف بقنا كيان نفتني لكم سافري رجلتني يونا نجارة مايكي كيسن بناندا اتفوفا أستاذ أبو هريرة سنين مقرب تنجينا Ogaati gaafa addunyaa keessa jirtu aayanni keenya sitti dhufee jennaan irraa garagalte dibde yaa warreen quraana rabbii waman adlamu mimman zukkira biaayaati rabbihi summa acrada canha yaa jool yaa obboleewwan keenya warra quraana rabbii dhiisee har'a quraana rabbii warra hadha jechuu dhagaa bakka silaa bareedaa kanatti argamee borimmoo bakka fokkataatti argamu hadha hojiin khayriin hojiin gaariin isarraa argamtee kaatee borimmoo hojiin fokkataan isarraa argamu rabbi nun taasisin ربنا جانوها باسو ورمتي ميدمان نمني جتشو دغا لبي وفي الرميد الرف ظلم هنجرو يا ربي انه رجنان نما قران ربي تنهر غرفه ميكا ايغا سيدي سي راغرغا ايغنا ديسه هوجي برا ايغني هوجي برا جلقبه هم اللي راغرغا جتشو سبحان الله الروجي خيري حجتا غور هوجي همات الرا ارغم ربي هم اللي جتشو دغا ربين قلبي كيني ديني كان رتغنو دابه سبات ربي نو كني يا وري ربي يروهن دغلغل افغنما
kaleessa dhufeera jettee hadha hin dhiifne hammallee hadha dhufeera jettee bor hin dhiifne iddoo kana abbo lazzamtee kaleessallee jechuudha gaa darsii bakkuma itti dhaabdanirraa isa riyaada qaraa jirtanu isa ammallee ahkaama qaraa jirtanu isa quraana qaraa jirtanu isa sheenni keenya nu barsiisaa jiranu umrii isaanii keessa barakaa rabbi nuuf haa kaa'u darsii bakkuma isaan itti dhaabanirraa hadhallee dhuftee jammartee kaleessallee bakkuma isaan itti dhaabanirraa sheenni keenya ammallee ustaadonni keenya waan asirratti ilmii nu kennaa jiranu bakkuma isaan itti dhaabanirraa itti irraa jalqabaa jirtu rabbiin ammallee sabaata akkana rabbi siif haa dabalu har'a dhufeera jettee bori kan hin dhiifne kaleessa dhufeera jettee hadha kan hin dhiifne rabbiin sabaata akkanaa sii kennuu jechuun kun wahaadaa ni'matun caziima wallaahi kun ni'imaa guddaadha nama hedduutu carraasa kana dhabe nama hedduutu jechuudha gaa walam zalam haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa'i garanat fiigee achi fiigee as fiigee dhama'utti jira yaa salaam namni rabbiin hiree kana si badhaase ammallee rabbi siifa dabal rabbiin ammallee qalbii kan kee gassiifa dhaabu imaana irratti imaanni kun bar qalbii kan kee keessa yoo jiraattee jette imaanni kun yoo ammallee al-imaanu laysa bimujarradi aqwaalin akkasii bar afaan qofaan dubbachuu qofa osoo hin taane hojiidhaan akkanatti dalagaadhaan tatbiiqaan argamsiisuu kanatu imaana jedhama waan ta'eedhaaf rabbiin ammallee sabaata isiniif haa kennu jajjabaadhaa sabaata istiqaamaa diin kanarratti nama rabbii barachuutti jirtan quraana rabbii barachuu itti fufa addaanin kukkutina heen isin jalaa ganaffalee isin jalaa balaqqee isin jalaa hiitaa duwwatti hin deebina fulduratti hamma rabbiin ammallee fulduratti nama tarkaanfatu rabbi nu haa taasisu ilmiin minal mahdi ilal lahdi jedhani bar ilmiin kun gahamminni diin keenya hamminni itti hojjetamu hamma kam jennaan minal mahdi ilal lahdi dabar kalloo guddisaa bakka jechuudha gaa namni irraa gaafa dhalatu irra kaamee achirraa guddatu jalqabeetiyyi hamma dhaqanii qabrii gassee nutti yaa boleewwan keenya hamma gaafa qabrii gassee nutti malee rabbi nuuf alaaffis rabbi siif alaaffis namni ilmiin sitti bareedaa walalaa damma qulqulluu kana dhaggeeffachuun itti hojjechuun illee itti jabaatee jiru mi'a aminaa jedhiif rabbi halaafisuuf rabbi siif halaaffisu kan sheenni keenya galgalaaf ganama of qabanii asirratti sii kennaa jiran waalimni keenya guddaan umrii isaanii keessa barakaa rabbi nuuf haa kaa'u caafiyaa isaanii keessa barakaa rabbi nuuf haa kaa'u barakaa rabbi nuuf haa kaa'u yaa rabbi keenya kan warreen irraa barataa jirrullee hunduma keenya hammallee warra irraa fayyadamaa jirullee nullee warra itti fayyadamu sabriidhaan as-sabru alaa xaacatillah ammallee jechuudha gaa warra ofsaan karaa bareedaa kanarratti karaa qur'aanaa karaa islaamnaa kana rabbi nu haa taasisu ajaa keenya rabbi nuuf haa baasu galgalaanii ammallee jechuudha gaa ganamaanis warra tolte galamnisaa warra tolte galgallisaa warra aqibaan isaa bareeddeef rabbi nu haa taasisu sagantaa darsiitu jira jennaan hin jarjalutti gabar yooni inshallah ustaad fayyuun fayyadamuun ammallee jechuudha gaa ammallee niyyaa kan kee taate rabbi niyyaa fi yaadaa fi muraada kan kee rabbi si haa guutu jalqaba irratti ilmi amala ammallee jechuudha gaa warreen addunyaa barakaallee barbaaddanu namni hedduun aafiyaa barbaadaa jira namni hedduun aafiyaa kaayyoonsaa aafiyaa ammallee jechuudha aafiyaa kanatu waan jabaadha waan ta'eedhaaf aafiyaa kan kee
عافية ماتي كيتي عافية بيا كيتي ربي سيفا ديبسو بركة رزقي بركة عمري ربي سيفا كنو يا خالق إيه يا ربي كينيا يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام ربي سيا قدسو يا سميو تكينيا يا بلال تكينيا يا ربي كينيا ورها جانساني عافياتاته كنغلا قلقل غنمني أما اللي دبديني سان كبتي جرتو يا ربي عافية بركاتي يا ربي كان نكبو في رتي ولالتي نكوسچو كان كيس كان نكوبستا جرتو قلقلاف غنما كي يادا جرتو قلقلاف غنما يا ربي غمچوسي يا ربي هرنو تاسيسي في يا ربي كينيا ورا يادون الرامرمي ورا يادون الرامرمي ويا هراكنا غمچون الشرمي غمچون أما اللي دريري في ربي سياتا warra ammallee arrabni qabee quraana rabbii dubbisuu dadhabde quraanni rabbii ammallee siin haasa'uu dide quraana rabbiitiin haasa'uu dadhabde yaa rabbi isaatii kana keessaati quraana rabbiitiin aalii taata jechuun akkanaa bar quraana rabbiitiin aalii taata saahiba quraana rabbii taata saahiba quraana kootii taata jedhee rabbiin ammallee si haa filatubba wallahi akka kanala yoo aalii quraana isaa taane yoo aalii kalaama rabbii taane واني هم اللي نوها بنجرو واني هم اللي نراها بنجرو سبحان الله يا ربي كي يا خالقك ورين هم اللي ربي سبحانه وتعالى الرب نسيك أبا ميجر والرب نسيك أبيجر ربنا الرب كان كيسي فهيك والرب قرآن ربي دبسو الرب ذكري ربي تين هم اللي قلقل أفغانا بشننوي إيه يا ربي كي يا خالق ورأكسي ربي سياتا سيسو qalbiin namaa kun kan isin ittiin rahaa argattu kan isin tumaniin argattu quraana rabbiitiin azzikru tumaaniinatul qalbi jedhani ammallee qalbiin kun hin mukaaha jedhan qalbiin namaa kun ammallee hin dabbarama jedhan qalbiin namaa kun hin taatiyaa hin gafalaa jedhan ammallee jechuudha wahashaawii qalbii kana rakaama jedhan wanni ammallee qalbiin namaa ittiin bashannantu وأن قلبي إنما يتم بوارت تسننات ذكر ربي تبو سبحانه وتعالى ألا بذكر الله تطمئن القلوب وأن قلبي إنما يتم وحشر رابعته وأن قلبي إنما يتم نما اللي تسننات أبوغا سبحانه وتعالى قرآن إساتين يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله علمي كناني علمي كناني علمي كناني علمي كناني ور ذكر نساء warra quraanni rabbii qalbii isaatiif gammachuu kennite warra quraanni rabbii qalbii isaatiif tumaaninaa kennite rabbi anallee isinillee rabbi haa taasisu kan gafalaan itti bu'e kan taatiyoon itti bu'e kan quraanni rabbii hammallee jechuun hagaa irraa fagaate fakkaannamaa yassa'adu fi samaa'i abboosati soddoma isaa qomatti galfattee jirtu soddoma isaa arraba keetiin dubbisuu dandeessee jirtu nama harfii tokko arayata tokko ammallee suuraa tokko dubbisuu dadhabee rakkataarutu jira barmee aamin jedhii warra kanaati yaa rabbi nu laaffisi kan galgalaaf ganamni dheebuu qofa ta'e kan galgalaaf ganamni yaaddoo qofa ta'e quraanni itti galuu didee jennaan gaaggaa jiru meeqatu jira abbo yaa rabbi kiyya yaa faaliqa kiyya warra quraanni kan kee laafeef ibbo warra quraanni kan kee qoma isaatti haratti ijoolli qoma kan keessanitti yaa ijoolli yaa jara keenya quraanni isaa yaa quraanni isaa kun mana si haa godhatu sitti haa godhaanu yaa rabbii kiyya warra sammuutti baatee deemu kalaama rabbii kan haasawa rabbii keenyaati bar aboo ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jedhanii bar inna asdaqal hadiisi kitaabullahi wa kayrul hadii hadii muhammadin sallallahu alayhi wasallam akkanaami dubbiin irra caalaan haasawa haasaa namaayyuu baru irratti wal saamnaami daddabarsuudhaaf allahu akbar haasaa rabbii keenyaaf huunee dabarsinu jool asa rabbii keenya fuunee walitti kenninu ilmaan keenyatti kenninu asa rabbii keenya fuunee dhalootatti dabarsinu yee abeet inna asdaqal hadiisi kitaabullahi wa kayrul hadii isa gar wal saamuudhaaf asitti wal geenyeemi ijoollee addunyaa biyyi wal saamatti quraana rabbii wal saamnu yee quraana rabbii wal hinaafnu wal hinaafaa jedhanii bar wal hinaafaa jedhan ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam abboogaa jechuudha gaa wal hinaafaa waa sadi keessatti hin eeyyamamti bar maal keessatti jennaan nama quraana rabbii kana buufata godhee qara'u kana gizee argatu utuu rabbinaa kennee jettalaa kanatti laal gizeenni abbooga haraa huruufa isaa eegee huduuda isaa eegee hakaama isaa eegee
gizeenni akkanatti qara'u oduu anaafillee rabbi kennee jettee hawwuu dandeessaa bar hawwitaa bar hin hawwitaa bar addunyaan ammallee subhaanahu wa ta'ala homaa bar addunyaan faayidaan qabdu ammallee zikri rabbii quraani rabbii keessa hin jiraanne yaa rabbii keenya warra quraana rabbiitiin bashannan warra quraana rabbiitiin qalbiin isaanii tasgabbii argatte warra quraana rabbiitiin quraanni kuni abboo kiyyaa nama jedhee fudhatee adduma addaan fudhatee galu rabbi nu haa taasisu adduma addaan nama qomatti galfate yaa rabbii kiyya yaa khaaliqa kiyya nama wal saamu rabbi nu haa taasisu nama wal saamu quraana rabbii kan nama wal saamu wal barsiisuu irratti ofiifillee barachuu irratti ijoollee addunyaa uyyuu wal saamaatti biyyi addunyaa iyyuu ammallee jechuudha gaa hixaabuu fataa jirti yaa rabbii kiyya lubbuu ofiitti dhabaa jirti yaa rabbii kiyya quraana rabbiitii fi nama of kennee galgalaaf ganama ayyaanni isaa quraana rabbiitiin ammallee gaa darbite rabbi nu haa taasisu umrii kan kee gaafa eessatti fitte gaafa jedhame quraana keessatti fitte yooti jette ilaal hammanni sii gadhutti yaa rabbii kiyya umrii kan keessatti fixxeen hin dhufaami gaafittiin ooltu jedhani quraana kan kee barachuu keessatti fixe yaa rabbi walaqad warra jedhaa walu kana yaa rabbii kiyya yaa khaaliqa kiyya irraanaa banii ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربي سنها قمتشيسوكا قمتشود الربي ولتنو هادي بسو guyyuu ganamuu nama hammallee waan barbaade waan kadhate hadha argate borullee jechuudha gaa boqonnaa bareedduudhaan ammallee sagantaa ajaa'iba isiitiin nama walitti deebi'u rabbi nu haa taasisu waan barbaade argate waan sodaate najaa bahe yaa sumayyoota keenya yaa bilaanota keenya namni hammallee quraanni rabbii galgalaaf ganama keessatti ammallee jechuudha gaa akkaataan isaasii galuu didee bakki isaasii galuu didee ijji kan kee inuma laala arguu dadhabe sun yaa rabbii kiyya yaa khaaliqa kiyya warri rabbi isinii galche muumii alhamdulillah jedhaa shukru ala ni'am ammallee jechuudha gaa ni'imaadha quraana rabbii kana argachuun kun ni'imaadha quraana rabbii kana dubbisanii ammallee jechuudha gaa subhaanahu wa ta'ala dubbisanii ittiin haasa'uu danda'uun kun ni'imaadha alhamdulillah jedhime subhaanallah rabbi siif laaffisu warratti jabaate rabbi siif laaffisu warratti jabaate rabbi nuuf laaffisu maanaa isaa rabbi si barsiisu ahkaama isaa rabbi si barsiisu tajwiida isaa mutashaabiha isaa huruufaa fuduuda isaa rabbi nu haa barsiisu yaa zal jalaali wal ikraam yaa arhamar raahimiin warreen jiruu fi jireenyi rakkoonii fi rakkinni ammallee jechuun sibiratti walitti qabame nama hammallee furmaata ajaa'iba isiitiin asirraa gale rabbi si haa taasisu yaa arhamar raahimiin yaa zal jalaali wal ikraam haajaa sheekan keenya shariika keenya haajan saahibban keenya haajan obboleewwan keenya kan haadhaaf abbaa kan keetii kan obboleessaaf obboleettii keetii rabbi baasee si haa gammachiisu kan hidhame rabbi nuuf haa baasu warra hidhaatti rakkamee jiru rakkatee jiru warra karaa kanatti jechuudha gaa biyyootii garagaraa keessatti lafee keenya dhiiga keenya bakka maletti akka maletti qabamanii dhiibbaan garagaraa isaanirratti raawwatamaa jiru rabbiin gammachuu isaanii rabbi nu haa dhaggeessisu warra zaahiraan hidhame warra maanaa illee hidhame danuutu jira yaa rabbi warra hidhaa maanaaf zaahiraa keessaa gadhiifame rabbi nu haa taasisu ziyaaratul haramayn rabbiin ammallee nu haa waffaqu umraa ramadaana keessaa umraa ammallee hajjii jechuu ammallee gabaa arafaa sana takka takkaan keenyaan nama achi dhaabatee nagadu warra achi dhaabatee sagadu rabbi nu haa taasisu warra makkatti sagadu warra madiinaan illee dhaqee zayyanu rabbi nu haa taasisu warra nattanii dhaabbatan rabbi isinirraa haqee balu warra ammallee karaa jirtan rabbiin achiin isin hagahu warra yaanni isaa isin bira jirtu warra ammallee qalbiin keessa waan kana yaadanillee rabbi isin keessa haa kaa'u warreen kaasittiin isaa ammallee jechuudha gaa isin keessan kaa'amni warri hin yaadanni warri hin yaannes rabbi isin haa yaadachiisu warri rabbi isin haa yaadachiisu rabbi nu haa yaadachiisu bakka khayriin jirtu hundatti argame nama qooda fudhatu ulaa khayrii hundarraa akka Abuu Bakrii Siddiiq sana nama waamame owwaatu jul maqaan kan kee bakka hundarraa bakka khayrii hundarraa haa waamamuun siin jedhe bo bakka khayrii hundarraa maqaan kan keenya haa waamamtu waamamanii dhabamuu miti owwaachuu rabbi qooda keenya haa taasisu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
ملكها ربي سنا ملكيسو ديفما يسن الراجدا ديفما يسن قافت يو يسن رتل ديجدي إن شاء الله تعالى ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربي نمري جباته هند رب ناف هلافسو إسني في الله هلافسو إسني في الله هلافسو وإلى لقاء آخر أستودعكم الله دينكم وأمانتكم وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم